Falammaa qadaa, waytarraa raawwate, Zaydun Zayd minahaa, Zeynabaarraa, waxoran ay haajatan, wayta inni haajaarraa bahe. Dubbii mee gallaale abba waan jau Rabbii subhaanahu wa taala wayta gartee Zayd ibnu Saabit waan jau Rabbiin falammaa qadaa wayta gartee Zayd haajaarraa bahe zawwajnaaka, haadha dubbiin si fuusifne. Aya, falammaa qadaa wayta gartee Zayd falammaa qadaa, falammaa xallaqa, wayta inni hiikee haajaarraa bahe, adda bahan, iddaa eega fixatte booda zawwajnaaka. Zayd akkuma hiiketti kan hikaan godhame. Laalaa dubbii qajeelatti, laalaa dubbii qajeelatti. Intala gartee dubartiin teenya, shamarran keenya keessaa fuulaaladhu wallaalummaarraa intala har'a hiikamtee har'uma gartee nikaa godhan. Akka gartee baadiyyatti intalti ta gosaati nu hiiki boo, hiiki intala teenya jaanii, ogguma san gizeen ni hiike, ogguma san ka biraatii nikaa godhan. Waadaa baaxilun laa asla lahu, nikaan isaanii baaxila, zina, zinaadhaa jechuudha. Abadan hin jiru. Gurbaa gartee intala hiikamtee torbaan tokkoo torbaan lamaa fuudhuun haraami. Laa yajuuz, laa yajuuz. Falammaa qadaa Zaydun, wayta gartee Zayd haajaa irraa bahe, wayta inni gartee hiike, falammaa xaabat ay nafsuhu jechuudha wafaraqat anaha waxallaqaha, wayta gartee Zayd haajaa irraa bahee hiikee iddaan isii dhumatte, eega iddaan dhumatte booda zawwajnaaka, nikaa sii goone taphe. Falammaa qadaa Zaydun minahaa, min Zaynabaa jechuu, Zaynabaa radiyallahu anha, waxaran ay haajaa, wayta irraa bahee hiikee iddaan gartee dhumate, zawwajnaakahaa, nikaa sii goone. Khalaas, zawwajnaakahaa, nikaa sii goone. Eenyu ka nikaa godhe? Allah subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin nikaa godhe. Tanaaf Zaynabaa ummul muuminiin radiyallahu anha dubartii gartee beera ergamaa Rabbii hedduutti dhaadatti. Ani tabana seetanii maali? Zaynabaa ummul muuminiin radiyallahu anha waan jettuun, Zaynabaan gartee ummahaatul muuminiinaan waan jettuun yeroo hedduu zawwajakunna ahlii kunna ittiin, isin bara abbaa keessanii nikaa isin godhe. Wazawwajanii Allahu min fawqi sab'a samawaatin, ani samii torbaa olitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nikaa na godhe. Waada riwaayatu Imaamul Bukaarii, samii torbaa olitti nikaa na godhe Rabbiin. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arrahmaanu ala al-arshi istawa, biduuni shakkin arrahmaanu ala al-arshi istawa. Kuno Zaynabaa waan jette riwaayaa Bukaarii irratti, Zaynabaa binti Jaash kaanat tafkharu, ni dhaadatti, alaa azwaaji nabii sallallahu alaihi wasallam, beera ergamaa Rabbii irratti, fataquulu, waan jettuun, zawwajakunna ahlikunna, isin bar abbaa keessan, faamilii teessan, abbaa keessan inni kaa isin godhe. Wazawwajanii Allahu, Rabbiin gartee nikaa na godhe, min fawqi sab'a samawaatin. Idan Zaynabaan gartee wahabii gartee akkana wahabiyyaan gartee Rabbiin arshii olitti ol ta'e jetti. Maali? Rabbiin arshiirra hin jiru, Rabbiin gamas hin jiru, gamana hin jiru, maal hin jiru. Hunooga Zaynabaan waan jettu laal, zawwajanii Allahu min fawqi sab'a samawaatin, samii torbaa olitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nikaa na godhe. وفي رواية زوجني الله في السماء، يعني على السماء يجو. حديث سيئات، كنيس رواية بخاري، رواية بخاري. إذن حديث كان غرتي حديث بخاري كان لكي زينبان الجنة بخاري كيس انجرو جاني غرتي ويت خوكي إسان كبه انجرو جان بخاري كيس رواية بخاري في كتاب التوحيد، كتاب توحيدا كيس في إمام البخاري تبتنين في كتاب التوحيد. دبين دبي عقيدات يجو، dubbiin dubbii aqiidaati. Saniif fide Imaamu Bukhaarii rahimahullah. Idan aqiidaan ati fudhachuu qabdu aqiidaa gartee hijiraarraa ama 200 dura. Galee ama dhibbaa fi wayii 200 sani abbaa kiyya. Mooluda gartee amata 400tti amma dhufe si galee asii gartee mataatti nu nyaatanii miti. Aya! Falammaa qadaa wayta gartee irraa raawwate Zaydun minahaa eenyurraa Zaynaba waxaran haajaa wayta irraa ba'ee hiike. Wayta inni hiikee iddaan dhumate zawwajnaakahaa nikaa si goone. Aboo ani intala tiyya sii kanne. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nikaa godhe Zaynabaa. Zawwajnaakahaa. Namni tokko gartee intala nama yaamee maal godhee ragaas kaa'ee intala tiyya nikaa sii godhe yoo jee nikaan ni hidhama. Waajibaa miti gartee khuxbaa qara'uun jechu inna alhamdulillaahi dirqamaa misan malee inni hin ta'uu miti. Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi odoo khuxbaan qara'in gurbaa gartee intala rasuulatti dhuftee salawaatu rabbi wasalaamu alayhi lubbuu tiyya siif kenne jetteen. Lubbuu tiyya siif kenne na fuudhii jetteen. Rasuulaan salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ergamaa rabbi jalarraa ilaa gubbatti ollaaleeti calje hin taaneef. Caljee gizee inni caljee sahabaan bira jirtu yaa rasuulallah yoo ati hin feene gaa yaa nu fuudhi naaf nu fuusisii jeen haa deem waa fidii kootu jeen humaan qabu jennaan deem walau khaatama min hadiid deem amartii gartee amartii leetaaf deem fidii kootu waa fifiigee fifiigee maal jee barbaadee dhabe marxoo tanaan qabaa marxoo tanaa adda murannaa jeen boo marxoon yoo adda murre siifuu isumaan gootu isiif isumaan gootu deemaa barbaade maaltu si waliin jira quraanarraa suuratu kadaa wa kadaa suuraa akkanaa suuraa akkanaa bakka quraana qaraa'isuudhaan zawwajnaa kaa jeen nikaa sii goone jeen sigala inna alhamdulillaahi maal jee gartee qara'ee wanni godhe zawwajnaa kaa ni danda'ama si gartee khuxubaas qaraatee nikaa ni goota sigala afaan gartee nama beekuutiin illee nikaa godhuu dandeessa sigala Ka afaan gartee nama beeku hin feetu afaan faranjiitiin hawaasni afaan faranjii beeka. Afaan faranjiitiin nikaa goota. Afaan gartee uummanni beeku nikaa godhuu danda'ama. Akkas. Si fuusifne boo ani ilma kee intala tiyya siif kanne qeebale dubbiin hin jirtu hanga sun. Galee? Akkas. Karaa dheeraa gartee ittiif cinqan sanii miti. Zawwajnaakaha kunoo si fuusifne haa boo dubbiin jabdu amma bakka fuudhee rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi zawwajnaakaha jee rabbi subhaanahu wa ta'ala likay laa yakuunu ala almu'miniina harajun wanni tana gooneef kana kunoo dubbiin dhufte waan jau rabbii subhaanahu wa ta'ala likay laa yakuuna zawwajnaakaha ey zawwajnaakaha si fuusifne likay laa yakuuna fiimaa ba'du ala almu'miniina mu'mintoota irratti harajun ey diiqun wa shiddat wa dhanbun diliin akka hin taane gartee mu'mintoota irratti maaliif fi azwaaji adciyaai hay jaartii gartee ilma guddifatee jaartii ilma isaa fuudha Zayd ilma isaati jaartii ilma isaa fuudha way ajaa'ib ati ma jaartii ilma keetii fuudhuun shari'a dhoorka ilma kee ka gartee bishaan keetirraa dhufe ka ati dhalte jechuudha. Kuni ka guddifate gartee Zayd ibn Muhammad jaanii yaaman. Kun immoo abbaa miti. Tanaafuu fuudhuu dandayaa dubbii tana raddii isinirra godhuuf. Sigalee mushrikul arab yookaan waa aadaa araba gartee warra gartee waa guddifate ilma beekan ilmuma akkanuma dhaleetti wanni fudhatan. Tanaaf gartee Rabbiin subhaana wa ta'ala harka diduuf waan kana godhe. Laal waan jedhu Rabbiin. Zawwajnaaka likay laa yakuunu zawwajnaakahaa si fuusifne likay laa yakuunu akka hin taane fiima si galee alal muuminiina harajun ay ithmun diliin fi azwaaji gartee beera adi'iyaahim ilmaan isaanii ka isaanii maqaa isaaniitiin yaamamu. Adi'iyaa jechuun ilmaan isaanii gartee ilma inni guddifate ka maqaa isaatiin yaamamu. Fi tazwiiji zawjaat alladhiina da'awhum abnaa. Jaartii gartee ilma guddisee akka wanni tun dilii hin qabne muumintoonni waan kana baranii fuudhuu ka dandeeyan gartee fuudhuu ka dandeeyan. Ajaa'iba duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laaladhu. Zaynabaa isaa uume, Rasuula isaa uume, salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Zaynabaa odoo abbaan gaafatin odoo maal jedhin zawwajnaaka haa jedheen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sii kannine ajaa'ibaa bi. Walaa abbaa Zaynabaatti hin deeyne, walaa waa takka si galee Zaynabaa dhufeetuma wanni gabbuufate abbaa kiyya. Girdoo gabbuufatee deemee hojii rafa. Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Dubbiin hin jirtu. Nyaata xiqqoo goggodheetu. Nyaata godhee ummata yaamee nyaachise. Ummata taa'ee nyaatus, warra gartee ajaa'ibaa, warra taa'ee waa haasa'us itti dhufnaa eegi. Sii galee? Duuba akkasitti gaa waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala: likay laa yakuuna, akkan taane, alal mu'miniina, mu'mintoota, harajun ay ithmun fi azwaaji, beera, adiyaahim, ilmaan isaanii ka gartee maqaa isaaniitti yaamamu, idaa qadaw minhum waxraa. Idaa qadaw jechuun duuba gartee minhunna laal waxran waan jedhu. Duuba Rabbii subhaanahu wa ta'ala idaa qadaw ay bimaanaa idaa qadaa adciyaa minhunna min zawjaatihinna. Idaa qadaw jechuun ay bimaanaa idaa qadaa, waytarraa raawwate, adiyaa, ilmaan gartee isaanii, ilmaan gartee ilmi kee ka ati guddifte, ka ati hin dhalin, xiqqaa sii guddise, maqaa keetiin yaaman. Kun ilma keetii miti, sumaa guddise malee maqaa keetiinis yaamamuu hin qabu. Udu'uuhum bi'aabaa'ihim jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idaa qadaw jechuun idaa qadal adiyaa'u jechuu. Mucaan kun gizee gartee irraa raawwatee isii gartee adda bahan, minhunna, min azwaajihinna jechuu, min zawjaatihim, jaartii isaanii irraa wayta adda bahanii wal lolanii inni hiikee, waxran ay haajatan, haajaarraa bahe, sigalee hiikee jechu. Waxallaqahunna, hiikee, wanqadat iddatuhunna, iddaan dhumate, fuudhuu dandeeyaa agarsiisuuf Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Bikka tana laalaa meeqa ijoolloti. Zawwajnaaka, haa si fuusifne, likay laa yakuuna, akkan taane, ala almu'miniina, mu'mintoota irratti, harajun ay ismun, diliin, idaa qadaw ay idaa qadaa al adiyaa jechuun. Idaa qadaw jechuun wayta ijoolleen gartee isin guddiftan beera isaanii irraa raawwatan. Idaa qadaw, wayta isaan raawwatan maal? Jaartii tana hiikee iddaan dhumatte booda, ay minhunna, min zawjaatihim, beera isaanii, waxaran ay haajatan, haajaa irraa ba'an, bakka naaf isii bakka walitti waa takka walitti nu nafne, ani keetiin jira gizee inni jee, hanqa isiin iddaa eeggattu eeggadhaa fuudhaa. Ada hukmullah, tuni murtii Rabbiiti, tuni murtii Rabbiiti, murtii Rabbii subhaanahu wa ta'ala murteesse. Wa kaana Allahu, Rabbiin ni ta'e, wa kaana amrullahi, amriin Rabbii maf'uulan, dalagamtu, abbaan fedhe akkanaaf akkana jechuu hin danda'u. Wa kaana amrullahi maf'uulan, ni dalagamti boo amriin Rabbii. Ajaja Rabbiin dabarsee ittuma dalagu, wanni biraa takka hin jirtu. Ajaja Rabbiin godhe itti dalagu. Tanaaf wa kaana amrullahi maf'uulan, laa maani'a minhu walaa haa'ila duunahu. Abbaan fedhe seera Rabbiin murteesse kana namni dura dhaabbachuu danda'u hin jiru. Murteesse Rabbiin, Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi fuudhe, isinilleen karaan keessan kanuma muumintoonni.